Tolegaa hordoftootaaf jaalattoota maatii chaanelii keenyaa kan taatan hundumti keessan akkam jirtu nageenyi badhaadhaa isiniin jecha. Egaa yeroo darbee waa'ee dipireseeshinii waliin ilaalaa turre meetodii arfan sana fayyadamne akkamitti akka dipireseeshinii hojjennu waliin ilaalaa turre. Paartii darbe keessatti yoon yaadattu ta'e diminishing balance meetodii keessatti akkamitti dipireseeshinii akka hojjennu waliin ilaalaa turre jechuudha. Kutaa har'aa kana keessatti immoo konseptiilee plant asset yookiin PPE kan jennu wajjin kan wal qabatanii fi baay'ee murteessoo kan ta'an siniif qabadhee dhufeera. Maatiin chaanelii keenyaa kan hin taane ammayyuu subscribe gochuun maatii chaanelii keenyaa ta'aa isiniin jedha. Gamanumaan kan sin duukaa jiru obboleessa keessan Galaana Daffaaruuti. Kallattumaan egaa mata duree keenya har'aatti ceenu. Mata duree har'aa xixiqqoo ta'anii garuu baay'ee murteessoo kan ta'anidha jechuudha. Xiyyeeffannoodhaan na duukaa bu'a. Innis revising periodic depreciation kan jedhuuni haa eegallume. Revising periodic depreciation kan jedhu keessatti egaa akkuma beekamu depreciationiin yeroo baay'ee amma useful life of depreciation method yoo fudhatan estimationidha. Salvage value estimationidha. Yeroo kana ni jijjiiramuu danda'a jechuudha. Maaliif yeroo hundaa dhalli namaa jechuudha yeroo waa tokko estimate godhu yookaan predict godhu dogoggoruu ni danda'a waan ta'eef estimationiin carraan jijjiiramuusaa ni jira jechuudha. So revising periodic depreciation kan jennu kuni sana duukaa wal qabataa jechuudha. So account for in period of change or future period or change in estimate jedha. Revising periodic depreciation kan jennu jechuudha. Kana jechuun change in estimate dha akkuma isinitti hime no change in depreciation reported for period jedha or not considered an error jedha. Kuni akkuma isiniin jedhe estimate nama yookiis waan namni tokko gara fuulduraatti amma useful life equipment tokko waggaa 10 na fayyada jedhee namni tokko estimate godheera. Garuu equipmentiin sun waggaa 10 ol tajaajiluu danda'a yookiis immoo waggaa 10 gadi tajaajiluu danda'a. So kuni error osoo hin taane akkamittidha kan nuyi consider goonu change in estimate dha. Change in estimate kan ammoo gara duubaatti deebine sirreessuu hin dandeenyu. Kanaaf maal gochuu dandeenyare kan ammaa fi kan gara fuulduraa qofa jijjiiruu dandeenya jechuudha. Kanaafidha no change in depreciation reported for period kan inni jedhu jechuudha. So amma kana keessatti kan ilaallu amma depreciationii tokko periodic depreciation tokko maal goona jechuudha. Equipment maansen amma fakkeenya isinii fudhe waggaa 10 fayyada jennee estimate goone tokko erga waggaa 5 geenyeeti jechuudha. Maal barra jechuudha. Equipmentiin sun waggaa 10 ol akka tajaajilu erga barre maalidha annual depreciation kan nuyi dura ittiin hojjennu sun ni jijjiiramaa jechuudha. So sana yeroo revise goonu formula maalii fayyadamna jechuudha. Revised annual depreciation in Kenya kamida net book value minus revised salvage value over mali ta'a jechuudha revised remaining useful life jedha jechuudha. So me maal fakkaata haa jennu jennee haa ilaallu as keessatti revising periodic depreciation kan jennu kuni jechuudha. Fakkeenya company kana fudhannee ilaallu fakkeenyaaf a company purchased for equipment for birri meeqa jedha 500 10 jedha which was estimated to have useful life of 10 years jedha with a salvage value of birr 10,000 at the end of the time jedha. Maal jedheeti estimate godheera dura costiin isaa meeqadha equipmentiin sun 500 10 jechuudha. Isaa booddee estimated useful life insa waggaa 10 dha jedhee estimate godheera. Salvage value insa 10 jedhee estimate godheera. As keessa useful life if salvage value estimation irratti hundaa'u. Isaa booddee
depreciation has been recorded for 7 years jedha on straight line basis jedha. Depreciation methodii kuni straight line fayyadame waggaa 7 galmaaniiru yookaan record ta'aniiru. Isaa booddee 2015 irratti jechuudha yookiin 2015 yookiin waggaa 8ffaa jalqaba irratti maal ta'e it is determined that the total estimated life should be 15 years with salvage value of birr 5,000 at the end of the time jedha. Maal jedha erga waggaa dura waggaa 10 na tajaajilaa jedhe salvage value isaa 10,000 jedhe estimate godheera. Garuu erga waggaa 7 kun darbee waggaa 8ffaa irratti maal jedhe yookiis maal bare jechuudha equipmentiin sun waggaa 15f tajaajiluu danda'a jedheeti estimate godhee jechuudha yookiin revise godhe. Isaa booddee salvage value immoo 10,000 kan ture maal godhee 5,000 jedheeti determine godhee jedha yookiin revise godhe. Kanaaf estimationiin isaa duraa sun ni jijjiiramee jechuudha. Yeroo kana gaaffiin inni nu gaafatu maalidha? What is journal entry to correct prior depreciation jedha. And calculate depreciation for 2015 jedha. 2015 irratti maal godhi jedha? Depreciation expense calculate godhi jedha. Kanaaf amma prior year depreciation fi kan itti aanu jechuudha erganni revise ta'e garaagarii ni ta'u jechuudha. Kanaaf akkamitti akka isa kana irratti isa darbee fi maalin ta'u jenne revise gochuu dandeenyu kan gara fuulduraa qofa revise goonaa jedha. Kanaaf journal entry isa kanaaf nun barbaachisu jechuudha prior year. Kanaaf amma predict depreciation kana yeroo revise goonu amma waggaa 7tti maalidha? Prior year keenya revise gochuu waan hin dandeenyeef kan waggaa 7 predict depreciation isa akkam ta'a jechuudha. 5,500 10,000 jenna. 5,500 10,000 hir'isu meeqa jenna? 10,000 hiruu meeqa jenna? 10,000 estimated useful life insa waggaa 10dha waan ta'eef jechuudha. Yeroo kana meeqa arganna jechuudha? Yeroo 10 firtanii jechuudha. 50 mitiire 500 hiruu 10,000 yeroo hirtan 50 argattu jechuudha. 50 argattu jechuudha. 50 kan waggaa tokko meeqadha jechuudha? 5,000 jechuudha. Isaa booddee hamma waggaa 7tti deemneeti isaa booddee revise ta'e waan ta'eef isheen hamma waggaa 7 kana maal gochuu hin dandeenyu? Adjust gochuu hin dandeenyu jechuudha. Inni akkuma jirutti ta'a. Kanaaf 50,000 kana baay'isuu 7 yeroo baay'istan meeqa siniif dhufa jechuudha? 350 siniif ta'a jechuudha. Depreciationiin accumulated depreciationiin hamma waggaa 7tti 350 siniif ta'a jechuudha. Kanaafi amma waggaa 7tti gaa depreciation expense yookiin accumulated depreciation keenya meeqa nuuf ta'e 350 jechuudha. Kanaaf equipmentii hir'isu accumulated depreciation keenya yeroo hir'isnu book value keenya dhuma waggaa 7 irratti meeqa nuuf ta'a jechuudha? 160 nuuf ta'a jechuudha. Book value isaa yookiis aseetiin sun amma value inni qabu 160 qofaa jechuudha. Hamma kanaan depreciate ta'eera. Isaa booddee kana booddee gaa inni 50 ture jechuudha waggaa 7f annual depreciation keenya waggaa 7f 50 arganneerra jechuudha. Inni kun ni jijjiiramaa jechuudha waggaa 7 booddee. Maaliif waggaa 10 inni jenne sun waggaa 15tti hiiqe waan ta'eefi ganaa amma meeqatu nu hafa jechuudha? Hammamiif nu tajaajila jechuudha? Waggaa 8tiif nu tajaajila jechuudha ammayyuu. Kanaaf amma kan duubaa sana jechuudha revise gochuu hin dandeenyu. Kanaaf amma isa gara fuulduraa duwwaa revise goonaa jechuudha. Amma book value isaa 160 arganneerra. Salvage value immoo 10,000 kan ture 5,000tti deebi'ee jenne. 5,000tti deebi'ee
Isaa booddee meeqaaf irra jechuudha. Waggaan nu hafte sun meeqadha? Waggaa 8 nu hafee jechuudha. Kana yeroo walirraa hir'istanii meeqa argattu jechuudha? 100,100 fi 60 hir'isuu 5,000 jettu. Meeqa siniif dhufa? 100,100 55,000 hiruu 8 jettu. Meeqa dhufa? 19,000 fi 19,000 fi meeqa? 19,300 fi 75 siniif dhufa jechuudha. Inni 50,000 ture annual depreciation waggaa 7 booddee meeqa ta'a? 19,000 fi 375 depreciate ta'aa deemaa jechuudha. Dura jalqaba book value keessan argattu waggaa 7 booddee jechuudha. Akkuma nasirraa siniif qabe jechuudha. Hammamiif depreciate ta'e waggaa 7 waan ta'eef annual depreciation dura 50,000 isa 7 baay'istu 350 argattanii isaa booddee asseetii yookiin equipmentii keenyarraa kostii isaarraa jechuudha. Accumulated depreciation kana hir'istanii book value equipmentii keessan argattan isaa booddee revise gootu. Yeroo revise gootan 100,160 hir'isuu salvage value 5,000 dha. 10,000 ture amma 5,000tti galeera. 100,155 ta'e 8 firtu waggaa 8 nu hafe waan ta'eef waggaa 15 estimated useful life insa waggaa 15 ture 10 ture 15tti gaafa revise ta'u waggaa 7f tajaajilamneerra waggaa 8 nu hafe jechuudha. Kanaafidhanni 8 fanaree kananiree jechuudha. So annual depreciation 2015 irraa yookiin 2015 yookiin waggaa 8 booddee jechuudha. Yookiin waggaa 7 booddee 19,375 ta'aa deemaa jechuudha. Akka duraa 50,000 sana toon taane jechuudha. Bifa kanaan revise kan goonu jechuudha. Ishee kana sirriitti qabadhaa qormaata irra siniif dhufuu dandeessi. Inni kabiraan expenditure during the useful life kan jedhudha kan waliin ilaallu. Expenditure jechuun as keessatti kan ilaallu ordinary repairs yookiin ordinary repairs fi additional or improvement kan jennudha. Kanaaf ordinary repairs kan jennu expenditure to maintain operating efficiency and productive life of the unit jedha. Isas maal goona? Debit repair or maintenance expense jedha. Innis akka revenue expenditure itti ilaalla. Kana jechuun maalidha? Expenditureonni gosa lamatu jira. Innis capital expenditure fi revenue expenditure. Revenue expenditure jechuun maalidha? Expense akkamiiti jechuudha? Ordinary repair. Fakkeenyaaf equipmentiin tokko gaafa waan tokko jallattu yookiin cabdu maal goona? Hin sirreessina ishee jechuudha. Ishee sirreessine baasii ni baasna. Kostiin isheetti baasnu maalidha? Revenue expenditure. Amma fakkeenyaaf makiinaan tokko beenzila gaafa fixu maal goona? Beenzila yookiin oilii sana ni jijjiirra yookiis kan biraa maal goona? Kenninaafi jechuudha gaafa inni fixu. Kostiin isheen waan akkasiitti kostiin xixiqqaa waan akkasiitti baasnu kun maal jenna? Revenue expenditure jennee waamna. Yookiis immoo current period qofaaf kan nu fayyadu yoo ta'e revenue expenditure jenneetu isaan galmeessinaa jechuudha. Yookiis immoo maal affect godhu? Current period depreciation expense kan current period duwwaa affect godhu jechuudha. Revenue expenditure kan jennu. Yeroo baay'ee small expenditure dha warri kun. Yookiis immoo current year yookiin period qofaaf kan nu fayyadudha yeroo baay'ee jechuudha. Revenue expenditure kan jennu kun fakkeenyi isaa motortuun aappii oil change kana fayyoo ta'e. Suphaa xixiqqaa kana jechuudha. Yoo isheen cabde iddoo tokko yoo cabde yoo isheen jallatte kan sisirreessine baasiin isheen baasnu sun akka revenue expenditure itti ilaalamti jechuudha. Inni additional and improvement kan jedhu kun immoo akkamitti ilaalla jechuudha? Capital expenditure jedhamu warri kun immoo. Revenue expenditure kun yeroo baay'ee akkamitti galmaa'u?
akkamitti galmaa'u revenue expenditure akka expense itti galmaa'u. Capital expenditure warri jennu kun akka asset itti galmaa'u jechuudha. Capital expenditure kan jennu kun immoo cost incurred to increase operating efficiency, productive capacity or useful life of plant asset jedha. Kana jechuun capital expenditure dha kan jennu asset book value isaanii ni dabalu yoo ta'e yookiis immoo useful life isa amma useful life in equipment tokko waggaa 10 yoo ta'e improvement yookiis immoo costing incur goone sun immoo useful life in equipment keenya gara waggaa 12tti akka guddatuuf nu tajaajila yoo ta'e inni kun capital expenditure jedhama. Yookiis immoo operating efficiency keenya ni dabala yoo ta'e capital expenditure jenneeti waamnaa jechuudha. Akkuma sirraa argitan it increase operating cost incurred to increase operating efficiency, productive capacity or useful life of plant asset kan jennu jechuudha. Useful life isaa ni dabala yoo ta'e, productive capacity isaa nu dabala yoo ta'e, akkasuma operating efficiency isaa ni dabala yoo ta'e, cost incur goone sana akka asetiitti galmeessinaa jechuudha. Akka asetiitti galmeessinaa jechuudha. So inni kuni depreciation expense keenya more than one period affect godhaa jechuudha. Akka revenue expenditure son taane waggaa tokko olii fi yookiis period tokko olii fi jechuudha kan inni affect godhu. Kanaaf akka plant assetiitti galmaa. Revenue expenditure no akka expenseetti galmaa jechuudha. Yeroo incur goonu dabalataan kuno kana pause gootanii ilaaluu dandeessu compare fi contrast yeroo godhu jechuudha. Bifa kanaan adda baafadhaa. Isa kana sirriitti dubbistanii adda baasuu qabdu waan fayyadudha. Inni dabalataan itti aansinee ilaallu plant asset disposal kan jedhudha. Plant asset disposal kan jennu kaampaaniin tokko assetii karaa sadiin dispose godhuu danda'a. Karaa sadiin dispose godhuu danda'a. Retirement seelii fi exchange'dhaan jechuudha kan inni dispose gochuu danda'u jechuudha. Isaan kana tokko tokkoon ilaalaa deemnaa jechuudha. Akkamitti accountingiin isaa maal fakkaata? Retirement keessatti, seelii keessatti, exchange keessatti maal fakkaata kan jedhudha. Toppikiin inni itti aanu kun plant asset disposal kan jennu kun jechuudha. Retirement jechuun gaafa hojiirraa ala ta'u jechuudha yookiis immoo discard gochuu danda'a. Kaampaaniin gaafa itti dhimma isaa xumurate dispose godha hin gata yookiis immoo hojiidhaan ala godhaa jechuudha. Inni kun retirement jechuudha. Inni kan biraan soldi godha gurguruu danda'a. Maaliif kan isan fayyadne sun equipmentiin kaampaanii tokkoon fayyadne kaampaaniin sun itti fayyadamee xumureera jedhu sun kaampaanii biraa fayyaduu danda'a waan ta'eef namni biraan bituu danda'a. Salvage value ishee hafte sana jechuudha. Ishee seel gaafa godhu jechuudha. Inni kan biraan exchanges gochuu ni danda'a jechuudha. Yeroo kana accounting treatment isaa waliin ilaalla jechuudha. Mee tokko tokkoon haa ilaallu. Retirement of plant asset kan jedhuun haa eegallu mee. Illustrationidhaan haa eegallu. Assume jedha. A company retires its equipment printers which costs bir meeqa jedha costinsa yookiin historical costinsa 32,000 jechuudha. The accumulated depreciation of this printer is bir meeqa jedha 32,000. The journal entry to record the retirement is jedha akkamitti record goona jechuudha. Amma asirraa yoo laaltanii book value costinsa jechuudha. Costiin dura equipment computer printerii kana 32,000 ture. Accumulated depreciation isaas 32,000 jechuudha. Kana jechuun fully depreciate ta'eera jechuudha waan kun computeriin kuni jechuudha. Kana booddee waan kennuun qabu jechuudha. Equipmentiin kun guutummaa guutuutti itti fayyadamameera. Yeroo kana maal goona accumulated depreciation keenya meeqaan debit goona jechuudha. 32,000 debit goona. Printer equipment keenya meeqaan credit goona 32,000 credit goona jechuudha. 32,000 bakka kanatti credit gootu jechuudha. 32,000 jettanii credit gootu bakka kanatti. Maaliif
maal keenyarraa balleessuuf jechuudha. Buukii yookiin kan irratti galmeessu sanarraa balleessuuf guutummaan accumulated depreciation keenya reverse goone isa credit ture debit goona. Equipmentii keenya credit goona isa dura debit ta'e. Kanaaf as keessatti fully depreciate gaafa ta'u bifa kanaan galmeessinaa jechuudha. Retirement kan jennu isa kana jechuudha. Kabiraa immoo gaafa retire godhu yoo nuun tajaajillee amma equipmentii sana gatuu dandeenya. Yeroo gannu sana costii incur gochuu dandeenya. Costiin incur goone sana akkamitti treat goona jechuudha. Akka loosiitti treat gochuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf retirementii sana duukaa wal qabate assume jedha that a company discard delivery equipment that costs birr meeqa jedha 18,000 jedha and has accumulated depreciation of birr meeqa jedha 14,000 jedha. The journal entry is jedha accumulated depreciation meeqa 14,000. Loss on disposal meeqa 4,000. Delivery equipment keenya isheen as deebite kun bakka kanatti 18,000 jedha as ceeteetti waan ta'eef meeqa 18,000 credit goonaa jechuudha. Maaliifi costi ammam costi godhaa delivery equipmentiin sun 18,000 dha costiin isaa jechuudha. Accumulated depreciation isaa meeqadha 14,000 dha. Book value isaa amma meeqadha 6,000 dha jechuudha. Kanaaf gaafa discard godhu ammallee equipmentii ammallee book value isaa yookiin 4,000 ta'e book value isaa 4,000 ta'e gaafa discard godhu yookiis gaafa gatu loosiin isa mudateera jechuudha. Loosiin isa mudatte suni 18,000 hir'isu 14,000 keenya kana nuuf ta'a jechuudha. Isa jechuun immoo 4,000 kana loss on disposal jettanii debit gootu jechuudha. Loosiin yeroo baay'ee debitiidha. Osoo gainii ta'e immoo creditiidha. Garuu gaafa discard goonu yeroo baay'ee gainii hin argannu jechuudha. Loosiidha. Loosiin nu mudachuu danda'a malee gainiin waan gattan tokkorraa gainiin hin argamu. Kanaaf retirementii bifa kanaan treat goonaa jechuudha. Yoo fully depreciate ta'e accumulated depreciation akkuma jirutti debit goonaa equipmentii credit goonaa jenneerra. Yoo fully depreciate ta'e yoo loosiin jiraate immoo bifa haala asirra argaa jirtan kanatti galmeessina jechuudha. Loosiin immoo eessatti report ta'a jechuudha. Other income and expense section of income statement irratti dha jechuudha kan inni report ta'u. Retirement of plant asset kan jedhu kana fakkaata. Inni kabiraan immoo sale of plant asset kan jedhudha jechuudha. Sale of plant asset akkuma dura isinitti hime kaampaaniin tokko erga useful life plant asset kana fixee yookiin waan fayyadamu sana fixee jechuudha. Maal gochuu danda'a? Gurguruu danda'a. Maaliifi kan kaampaanii sana fayyadne tarii kaampaanii biraa yookiin nama biraa fayyaduu danda'a waan ta'eef gurguruu danda'a. Sanaafi yeroo sana maal godhaa? It compares the book value of asset with the proceed received from the sale of that plant asset jechuudha. Maal godhaa? Book value isaa fi waan sana gurgurtaa sanarraa waan argate sana compare godhaa jechuudha. Compare godheeti if proceed exceed the book value again on disposal occurs jedha. Inni lammataan if proceed are less than book value loss on disposal occurs jedha. Amma book value isaa useful life sana erga xumuree booddee yeroo gurguru sana jechuudha. Equipmentii isaa sana yookiis plant asset isaa sana maal godha? Hamma ittiin gurguree fi book value isaa compare godha. Yoo book value yoo gatiin gurgurtaa sun book value caale gatiin itti gurgure book value yoo caale gainiidha jechuudha. Yoo gatiin gurgurtaa immoo book value sanaa gadi ta'e maaltu occur ta'a jechuudha? Loosiitu occur ta'a jechuudha. Fakkeenyaa fudhan. Assume jedha illustrationii kanarraa jechuudha. Assume that on July 1,
11 jedha. Right companies sales office furniture for birri meeqa jedha 16,000 kaashiidha jedha. Is office furniture originally costis jedha. Originally hammamidha jechuudha gatiinsa birri 60,000 jedha. As of January 1 2011 it has accumulated depreciation of birri 41,000 jedha. Depreciation for first 6 months of 1211 is birri meeqa jedha 8,000 jedha. Prepare journal entry to record depreciation expense up to the date of sale jedha. Kana xiyyeeffannoodhaan na duukaa bu'aa gaama. Jalqaba depreciation maal godhee Juulaayii 2011 irratti maal godhee kaash office furniture gurgure. Right company kan jennu kuni office furniture meeqaan gurgure kaashiidhaan 16,000dhaan gurgure. Dura kostiin office furniture sanaa sun 60,000 ture. Isaa booddee Jaanuwaarii 2011 irratti accumulated depreciation isaa jechuudha. Meeqa ture 40,000 birrii 41 ture. Isaa booddee 2011 hanga ji'a jaaf immoo depreciate meeqaan ta'e 8,000 ta'ee jechuudha. Inni kuni 2011 dura jechuudha. Accumulated depreciation isaa 41,000 kan ture 2011 dura jechuudha. Accumulated depreciation isaa. Kana jechuun 60,000 hir'isuu 41,000 meeqadha 19,000 jechuudha. Book value isaa kani office furniture kun jechuudha. 2011 dura book value isaa 19,000 jedhaati fudha. Amma immoo bara kana keessa immoo ji'a jaaf hammamiin ta'eera jechuudha 8,000 depreciate ta'eera. So kan bara kanaa jechuudha. Kan bara kanaa depreciation expense 8,000 accumulated depreciation keenya 8,000 credit ta'a. Depreciation expense 8,000 debit ta'a. Dura immoo accumulated depreciation 2011 dura immoo yookiin jalqaba 2011 irratti jechuudha. Sana dura yookiin jalqaba sana irratti 41,000. So amma kaashii 16,000 yeroo gurguruu jechuudha. Namni kuni seelii kanarraa geenii moo geenii moo loosiitu jira kan jedhu ilaallaa jechuudha. Sana ilaaluu fi steepii maal nu gaafata? Kostiin keenya dura 60,000 jenna. Minus jenna accumulated depreciation. Meeqa kan duraa jechuudha. 2011 dura 41,000 birrii yookaan doolaara jettanis rakkoon qabu. Amma kana qabna. Kani ji'a jaaf immoo bara kana keessa yookiin 2011 keessa hammamiin depreciate ta'eera 8,000 depreciate ta'eera. Walii galaan meeqa 49,000 depreciate ta'eera jechuudha office furniture. So book value office furniture kana amma meeqa ta'a jechuudha 60,000 hir'isuu 49,000 meeqa ta'a 11,000 ta'a. Office furniture sana immoo meeqaan gurguree 16,000 gurgure. Book value isaa 11,000dha. Yookiin hammam kosti gochuu danda'a 11,000 kosti gochuu danda'a. Garuu inni hammamitti gurgure 16,000tti gurgure. Kanaaf amma gaafa tirfiidha yookiin dabalee gurguru meeqa argatee jira jechuudha 5,000 geenii argateera jechuudha. Geenii 5,000 argateera jechuudha asirraati. So yeroo joornaal intirii isaa hojjennu kaashii keenya 16,000 maaliif 16,000 gurgure waan ta'eef accumulated depreciation keenya meeqaan debit goona dura credit kan ture 49,000 credit goona. Office equipment keenya kana ishee as deebiteettu kana asitti 60,000 naa jedha credit naaf godha. Gain on disposal keenya meeqaan credit taati 5,000. Equipment keenya 60,000 credit ta'a jechuudha. Office equipment gain on disposal kan jettu kun isheen as deebiteettu kun credit ta'uu qabdi laasitti naa yaadadha. Warra kaashii fi accumulated depreciation keenya immoo maal goona debit goona jechuudha. Yeroo baay'ee gainiin credit ta'a loosiin debit ta'a jechuudha. Yeroo joornaal entry hojjettan. Osoo ammoo amma 16,000 gurguree jenne
16,000 gurguree jenna. Osoo immoo 9,000 gurguree office furniture sana 9,000 osoo gurguree immoo maaltu uumama kan jedhu waliin haa ilaalu. Amma kostiin akkuma jenne 60,000dha. Accumulated depreciationiin 49,000. Book value at date of disposaliin keenya 11,000dha. Kana lama yeroo walirraa hir'isu. Meeqatti immoo gurgure? 9,000tti immoo gurgure. Proceed from salein 9,000 jechuudha. Yeroo kana wal bira qabdanii ilaaltan 11,000 book value kan qabu 9,000tti gaafa gurguramu maalidha? Loosii jira. Innis meeqa? 9,000 jechuudha. 11,000 hir'isuu 9,000 jechuun 2,000 loosiidha jechuudha. Journal entry akkamitti hojjenna kan jedhuu fi kaashii akkuma duraa debit goonaa jechuudha 9,000. Accumulated depreciation 49,000 debit goonaa. Itti aansinee maal goonaa? Loosii keenya 2,000 debit goonaa jechuudha. Loosii keenya 2,000 debit goonaa. Equipmentii keenya immoo asitti maal goonaa? Equipmentii 60,000 credit goonaa jechuudha. Bifa kanaan hojjennaa jechuudha. Equipmentii 60,000 credit goonaa. Inni itti aanu immoo exchange jechuudha. Plant asset disposal keessa exchange. Exchangein immoo yeroo old equipmentii tokko new equipmentiidhaan jijjiiruu danda'a. Fakkeenyaaf maallaqa irra kaa'ee faama maallaqa irra kaa'ee wal jijjiiruu danda'u. Kana jechuun ordinarily a company record a gain or loss on exchange of plant asset jedha. A rationale for recognizing gain or loss is the most exchange have commercial substance jedha. Yeroo kana akkuma isinitti hime yeroo wal jijjiiran old equipmentii fi new equipmentii tokko yeroo wal jijjiiran jechuudha. New equipmentii sana maal godhaa? Abbaan old equipmentii maal godhaa? Maallaqa muraasa irra kaa'ee yeroo new equipmentiidhaan jijjiirratu jechuudha. An exchange has commercial substance if future cash flow change as a result of exchange jedha. Future cash flow with new asset not equals to future cash flow with old asset jedha. Yeroo kana maal irra godhare? Maallaqa irra godheeti bitaa jechuudha. Akkamitti treat goona kan jedhu mee haa ilaallu. Fakkeenyaaf a company exchanged old truck that costs birr meeqa jedha? 64 jedha. Less birrii meeqa? 22 accumulated depreciation jedha. Plus jedha. Cash birrii meeqa? 17 for new semi truck jedha. New semi truck. The old truck had fair value of birr meeqa jedha? 26 jedha. Yeroo kana loosii jiramu gainii jira. Sanaan immoo akkamitti treat goonaa kan jedhudha. Akkuma dura jenne as keessatti immoo fair value maal yoo caale? Book value yoo caale gainii jira. Fair value book value gadi yoo ta'e immoo maaltu jira jechuudha? Loosii jira jechuudha. Amma fakkeenyaaf asirraa book value yeroo baafnu 60 jechuudha. 60 jettu 60 hir'isuu 64 hir'isuu 22 jechuun meeqadha? 42dha. Book value isaa jechuudha. Asii akkuma irraa argaa jirtan 42dha. 42 jedhaa asitti barreessaa. Fair value isaa immoo meeqadha? 26dha. Yeroo kana fair value maalidha? Book value gadi jira jechuudha. Yeroo kana maal? Loosiitu jira jechuudha. Isa kana immoo akkamitti record goonaa? Akkamitti record goona kan jedhuu fi kostiin new semi truck sana meeqadha? 43dha. Innis akkamitti dhufe? Akkamitti dhufe kan jedhuu fi maal gootu? Kaashii dabalataa meeqa kaffaleera? 17,000 kaffaleera. 17,000 kaffaleera. Fair value isaa meeqadha? Fair value isaa immoo 26dha jechuudha. Yeroo walitti daatan 43. New semi truckin sun meeqaan debit taati jechuudha? 43 debit taati jechuudha. Accumulated depreciation keenya 22 jenneera. Ishee debit goona. Loosii immoo meeqatu jira? 16,000tu jira jechuudha. Maaliifi 16,000 kun eessaa dhufe?
42,000 ture book vaaliiwunsaa. Fair vaaliiwun 26,000 waan ta'eef loosiidha. 42,000 hir'isuu 26,000 jechuun 16,000 jechuudha. Kana loosii amma kanadha jechuudha. Loosiin kanaan deebiittaati. Isaa booddee used car yookiin old cariin keenya meeqaan credit ta'a jechuudha. Isheen as deebite kun creditii godhaa bakka kanatti 64,000 jedhaati. Credit godhaa old carii keenya. Isaa booddee kaashii keenya meeqaan credit goonaa 17,000 credit goonaa jechuudha. Isheen as deebite creditiidha. Ishee kana yaadatti qabadha. Bifa kanaan kaniin nuyi loosii treat goonuu jechuudha. Ammoo geenii immoo akkamitti akka treat goonu waliin haa ilaallu. Illustrationii fudhannee jechuudha. A mark express delivers trade it is all the delivery equipment jedhama. That costs birr meeqadha? 40,000 birr less birr of 28,000 accumulated depreciation for new delivery equipment jedha. Maal jedha? Costiin isaa 40,000dha. Accumulated depreciation 28 qaba. Maali old equipment book value meeqa qabuun jechuudha. 40 hir'isuu 28 12 kan qabuuni maal jijjiire? Equipment new delivery equipment jijjiirate jechuudha. Old equipment fair value meeqa qaba? 19 qaba. Markiin dabalataan maal kaffaleera? 10 additionally meeqa kaffale? 3 kaffaleera jechuudha. Yeroo kana gainii moo loosiitu jira kan jedhuu fi fair value isaa 19. Book value no 40 hir'isuu 28 12 jechuun 19 gadi waan ta'eef fair value book value caalaa amma gainiitu jira jechuudha. Kanaaf 40 hir'isuu 28 book value 12 arganne fair value 19 gainii meeqatu jira? 12 hir'isuu 19 hir'isuu 12 jechuun meeqatu jira? 7,000 jira jechuudha. 7,000 jira jechuudha gainii. So kan ammoo akkamitti galmeessina kan jedhuufi delivery equipment keenya new sana akkamitti galmeessina 19,000 fair value keenya ida'uu meeqa 3,000 additionally kaffaleera waan ta'eef 3,000 sanatti daana 22,000 jechuudha. New equipment keenya accumulated depreciation 28 qabna debit goona. Delivery equipment keenya meeqaan credit goona? Creditiidha warras deebitu kuni. Delivery equipment used kan jettu kun creditiidha. As butaa barreessaa jechuudha. 40,000 kana asitti credit godha. Gain on disposal keenya meeqaan credit goona? 7,000 credit goona jechuudha. Gamalachuu wal qixa ta'eera. Bifa kanaan kan nuyi treat goonu jechuudha. Kutaa har'aa kana keessatti kanumaan nu gaanatti fakkaata. Kutaa ittaanu keessatti mata duree xixiqqoo waliin ilaalla jechuudha. Natural resource akkasuma intangible asset kan jedhu waliin ilaallee gara chapter 3tti ceena jechuudha. Waraabulaa galatoom.